Maqabbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Maatiiwwan waaqayyoo ijoolleen haadha keenya qulqulleetti maaramii maqaa waaqayyoon bakka jirtanitti hundumti keessan akkam jirtu ameen. Waaqni abbootii keenya waan hamaa hundumarraa nu eegee guyyaa irraa geenyee sagalee isaa kan hin dabarre kan bara baraa dhagahuudhaaf barachuudhaaf waaqa nu eeyyameef galanni qubaan bara baraan isaaf haa ta'u. Tole gamaatii waaqayyoo torbeewwan darban keessa seera bahuu kan jedhu kitaaba bal'aa kana waliin eegaluun keenya ni yaadatama. Kitaaba kanas eegallee seensarraa ka'uutiin hanga boqonnaa tokko lakkoofsa dhumaatti ilaallee akkasumas immoo torban har'aa dhuma jala kan jiru boqonnaa tokko lakkoofsa 21 kaasee kan jiru achi eegaluudhaan boqonnaa 2 hanga lakkoofsa 15tti ergaawwan jiran waliin ilaaluuf yaallee turre. Egaa arras immoo akka fedha waaqayyootti haga tokko keessa deebiin ni barbaachisa waan ta'eef inumaayyuu yeroo darbee barumsi nuti irratti waliin baranne irra guddeessa kan nuti argannu seera bahuu boqonnaa 2 keessatti kan jiru jechuudha. Kunis immoo dhimma dhalachuu Museedhaa wajjin kan wal qabatu Museen dhalachuurraa kaasee bara jireenya akkamii keessa ture kan jedhu waa xiqqoo tuqnee darbuudhaaf ni yaalla. Egaa akkuma beekamu Museen biyya Gibx yookaan immoo biyya Misir jedhamu achi baranni dhalate sana keessatti keessumaayyuu sabni Israa'el yeroo nuti gidiraa guddaa argaa ture akka ta'edha kitaabni keenya qulqulluun kan nutti himu jechuudha. Egaa bara Museen dhalate seera bahuu boqonnaa 2 lakkoofsa 1 irraa kaastanii gaafa ilaaltanii lammii warra Leewii kan ture jedha. Maqaa isaatiin ka'a Inbaram jedhee ka'a. Maqaan abbaa Musee Inbaram jedhamee beekama. Namni jedhamu tokkotu dubartii isheenis hortee warra Leewii kan ta'an keessaati. Ishee akka inni fuudhee isa booda dubartiin kun akka isheen ulfooftee mucaa dhiiraas akka isheen deessee nitti hima. Egaa mucaan dhiiraa kun dhalatu malee mucaan dhalatu kun baay'ee bareedaa akka inni ture sagalee waaqayyoo kaasa. Bareedina isaarraa kan ka'e ji'oota 3 akka isaan mana keessa dhoksanii turan kitaabni qulqulluun iddoo kanatti nutti hima. Dhoksaniiti kan isaan kaa'an. Kunis egaa maaliif dhoksanii kaa'an gaafa jennu egaa akkuma torbawwan lamaan darbees ta'e torbaarraa walumaan dubbachaa turre bara sana Fara'oon sabni Israa'el baay'achuu isaarraa kan ka'e ummata Misrii wajjin mari'atee sabni kun garmalee baay'achaa jira, wal horaa jira. Haala kanaan wal horaa deemuun isaa immoo boriftaan naannee hunduma keenyatti balaa guddaa ta'uun isaa oolu yaaddoo ta'uun oolu jechuudhaan egaa seerawwan gurguddaa sadii akka inni kaa'ee darbe walii kaasaa turre. Inni jalqabaa akkuma beekamu saba kana hojiidhaan qabuu qabna, humna isaa hojiitiin xumuruu qabna, fixuu qabna, baay'ee bal'ateera sabni kun baay'ee cimaadha kan jedhu sodaa guddaa uummata kanarraa qaba waan tureef inni jalqabaa kan inni baase akka isaan xuubii dhiitan yookaan immoo akka isaan xuubii qopheessan darbee akka isaan dhoqqee dhiituu qaban darbee nooraa waan jedhamu kanallee akka isaan ijaarsa manaatiif egaa kana qopheessu akka isaan qaban inni jalqabaa seera kana tume jedha. Gaafa seera kana qopheessus bakka bakkaan nama qooduudhaan bushitoota kan ta'an yookaan immoo hooggantoota muudamtoota saba kana irratti bal'inaan akka inni qopheeffatee egaa saba kanatti akka inni deeme kaasnee turre. Egaa kaayyoon kanaas maaliif kan jedhu yaadanna yoo ta'e waa lamaaf jennee kaasnee turre. Tokkoffaani sabni kun garmalee wal horaa jira, baay'achaa jira waan ta'eef akkata isaa diinni ka'ee biyya keenya kan weeraru yoo ta'e egaa diina keenya cina hiriiruudhaan balaa guddaa nurraan ga'uu danda'uudha. Biyya keenya nu godaansisuu danda'u, nu fixuu danda'u waan jedhu sodaarraa kan ka'e egaa Fara'oon bara sana ka'e numaayyuu Musee
Yoosefiin kan hin beekne Hamaan gaafa ka'e seera inni jalqaba saba Israa'el irratti tume kana jechuudha. Ergaan inni lammaffaan immoo sabni kun yoo akka kanaan dadhabsiisnee humna isaa keessatti finne malee galee haadha manaa isaa waliin ciisee dhala argachuu hin danda'u, wal horuu hin danda'u yaada jedhu ture ergaan jalqabaa. Haa ta'u malee sabni kun uummata waaqayyoodha waan ta'eef kan hundumaa damdamatee keessa darbe. Kana keessa darbuu gaafa laalus seera isa lammaffaatti baase. Kunis immoo maayinni mucaan dhalatu mucaa dhiiraadha yoo ta'e haa ajjeefamu. Shamarra yoo taate garuu immoo lubbuudhaan haa jiraattu jechuudhaan labsii lammaffaa akka inni dabarsine agarra. Egaa bara sana dubartoonni deessisaa turanis ijoollee dhiiraa akka isaan ajjeesaniif Fara'oon yoo dhaamsa guddaa kana dabarsile isaan garuu tarkaanfii kan akka isaan hin fudhanne. Inumaayyuu Sippiraa fi Fo'aa kan jedhaman dubartoonni deessistoonni kun akka isaan ijoollee Israa'el ijoollee biroota akka isaan hin ajjeesne kitaabni qulqulluun ni kaasa. Maaf ajjeesuu diddan jedhanii yeroo gaafatamanis ayya mootii dubartoonni birootaa akka warra Misirootaa miti. Isaan gaafa ciniin sunitti dhufu dhiphina kana dafanii damdamatanii dahu. Ciniin sun isaanirra hin turu waan ta'eef dafanii dahuu danda'anii kanarraan kan ka'edha jedhanii egaa fala qopheeffatanii kanaan mootii harkaa ba'uu danda'aniiru jedha. Garuu gaanni guddaan akka kitaaba qulqulluun nutti himutti isaan kun warri deessistoonni waaqayyoon sodaatanii jedha. Sodaa waaqayyoof keessaa qabu waan ta'eef daa'imma kanarratti tarkaanfii fudhachuu hin barbaanne. Kana gochuu isaaniirraa kan ka'e egaa waaqayyo lubbuu kanatti akka ni gammadee warra lubbuun baasne kanatti waaqayyo guddaa gammaduusaa kitaabni qulqulluun nutti hima. Waan guddaa isa waaqayyo akka inni taasiseef nu kaasa jechuudha. Egaa giraanni lammaffaan kana inni sadaffaan immoo tole egaa erga lubbuudhaan baasuu dhiistanii dhalatanii ammas wal horaa jiru ta'ee mucaan dhiiraa cina galaanaatti hagatamanii darbatamanii bishaan yaa'ee deemu yookaan immoo bishaan lola'u keessatti haa darbatamanii kan jedhu bara sana seerri sadaffaan ba'ee ture. Egaa inumaayyuu yeroo seerri cimaan kun ba'ee jirutti dhagaa mucaan kun Musee kan jennu kan inni abbaasaa hin barame irraa dhalachuu yookaan immoo abbaansaa hin barame kan jedhamu irraati kan inni mucaan kun argamuu danda'e jechuudha. Egaa haati yeroo sana ulfooftee mucaa kana ni deesse jedha. Mucaa dhiiraas deesse baay'ee bareedaa ture waan ta'eef mucaa kana ji'oota 3 dhoksitee keesse jedha sagalee waaqayyo. Egaa ji'oota 3 booda daa'imma kana dhoksanii kaa'uun hin danda'amne. Egaa dhumarratti maal godhani ji'a 3 booda akka sagalee waaqayyo nutti himutti saanduqa qopheessitee egaa akaakuu baala adda addaa ni dubbata iddoo kanarraa tarii jecha kana maariffarraa gaafa raxxan ilaaltan kan akka zibtinnaa qixraan kan jedhaman wantoota akkas akkasiidhaan saanduqa sana lolla'uudhaan jedha. Sama yookaan immoo gagaasin jedha. Egaa walumaa gala akka yaada isaarraa hubannutti haati Musee kana yeroo gootu akka fooliin biraa mucaa kanatti hin dhagahamnee fi dhibee biraaf akka hin saaxilamneef haala kanaan wantoota foolii gaarii qabaniin saanduqa sana lolla'uudhaan isa booda daa'imma kana akka isheen keessa ciibsitee cina galaanaatti akka isheen naqxee keessa yookaan immoo qeexamaa allaadduu gidduu akka isheen naqxee daa'imma kana buustee sagalee waaqayyo kan nutti himu. Isa booda obboleettiin isaa fagoo irra dhaabbattee daa'imma kana guyyaa guyyaa akka isheen hordofaa ooltu. Maaltu akka irra ga'u ilaali jechuutiin haati ergitee haala kanaan daa'imma kana akka isheen hordofaa turte ni kaasa. Ittaansuudhaan mucaan bara sana ture Fara'oon intalli Fara'oon gara laga kanaatti egaa abbootiin keenya daakaatiif dhufte kan jedhan jiru. Dhaqna ishee dhiqachuudhaaf dhufte kan jedhanis jiru. Akkasumas immoo dhibeen tokko baay'eetti cimaa ture waan ta'eef dhibee kanarraa walaba ta'uudhaaf gara galaanaa kana dhufteetti kan jedhan jiru. Darbees immoo kan akka naachaa kan akka roobii isaan kana waaqessuudhaafis dhufte kan jedhan egaa yaadii hayyoota waa baay'een kaaddoo kanatti. Haa ta'u malee isheen garuu tajaajiltoota ishee waliin galaana kana cina too deddeebi'aa jirtu akka tasaa saanduqa kana agartee jedha. Saanduqa kana gaafa agartus egaa tajaajiltoota isheetiin meeqa fidaa tarii daldaltoonni waan kana gatanii deemanii laata. Waan isaan gatanii deeman ta'uun oolu jettee gaafa raxxee saanduqa kana fichisiistu saanduqa kanas gaafa bananii ilaalanii mucaan saanduqa kana keessa akka inni ciisu sagalee waaqayyo dhugaa nu ba'a. Ciisu qofa osoo hin taane daa'imni kun kana keessa taa'ee gaafa inni boo'u agartee mucaan Fara'oon baay'ee gadditeefi jedha. Tokkoffaa waa'ee Musee gaafa kaasne maal jennee Museen mucaa gaarii ture jechuun maal jechuudha jalqabuma daa'imummaadhaan gaafa dhalatu ifni adda isaarraatti ifaa ture jedha.
ifa addaan guutamee dhalate daa'imni kun jedha. Kanarraa kan ka'e egaa gaafa inni boo'u saanduqa keessa ciise mucaan fara'oon baay'ee gadditeefi jedha. Baay'ee yeroo isheen gaddituuf egaa tarii daa'imni kun ijoollee Ibrootaa keessaa tokko ta'uun oolu warra gataman keessaa tokko ta'uun oolu jettee jedha. Kanarraa wal qabatee egaa daa'imma kana eegaa kan turte obboleettiin isaa garuu gaafa isheen waa'ee mucaa kana ofitti fuutee ilaaltu raqee nama mucaa kana hoosisee sii guddisuu sii fiduu jettee gaaffii dhiyeessiteefi jedha. Egaa yeroo kana mucaan fara'oon gammachuurraa kan ka'e raqeetiin hawaamii ittiin jettee jedha. Yeroo kana daa'imni kunis deemtee haadha daa'imma sanaa fiduutiin akka isheen hoosistee daa'imma kana guddistuu taasistee jedha. Egaa gaafa kana ta'us isheenis waadaa galteettii fi dadhabbii keessiifaan kaffalaa ati daa'imma kana hoosisii naa guddisii. Isa booda ani waan itti dadhabde siin kenna jechuutiin mucaan fara'oon akka isheen waadaa galteef sagaleen waaqayyo iddoo kanatti ifanuu godha jechuudha. Kan nama ajaa'ibu asirratti egaa haati Musee gaafa Musee mana fara'oon keessatti guddistu harma qofa laachuutiif hin guddisne waliin jenneerra. Inumaayyuu ati kan dhalatte maatii warra Gibxirraa miti. Hidda warra Gibxirraa miti. Haa ta'u malee abdiin kan galameef raajiin kan himameef abbootii warra qaqqajeeloo hortee warra Abrahaam warra Yisaaq warra Yaaqoob warra toloota kana keessaa irraa dhalatte malee ati maatii warra Misir yookaan immoo warra Gibxi miti jechuutiin yeroo baay'ee seenaa warra ishee seenaa akaakilee abaabilee ishee seenaa saba Israa'eel waadaa waaqayyoo isaan duukaa jiru kana hundumaa kaastee akka isheen barsiisaa guddistee egaa abbootiin keenya icciitiin nuuf himu dhumarratti egaa daa'imni kun gaafa inni guddatu haati Musee mucaa fara'ooniif akka isheen laatti sagalee waaqayyoo kan nutti himu. Egaa isa booda yeroo dheeraa boodas jedha Museen ni guddatee gara obboloowwansaa gara maatiisaa isaaniin ilaaluudhaafis gara gammoojjiitti ni ba'ee jedha. Magaalaa sana gaafa sana abbootiin keenya Raamsee fi Gaamsee kan jedhaman magaalonni iddoo bifa addaa ta'een maatiin Israa'el keessatti dararaman bakka firootonni isaa jiran iddoo kana isaaniin gaafachuudhaaf gara sanatti Museen ni imalee jedha sagalee waaqayyo. Egaa lakkoofsa 13 irra geenyeerra achirraa waa'ee kanaa ni agarra. Isa booda gaafa iddoo kana deemu Gibxaawiin tokko jedha lammii warra fara'oon kan ta'e tokko gaafa inni Ibraawii tokko asifachi naannessee tumu ni arge Museen jedha. Kunis immoo maaliif tumee gaafa jennu egaa akka barbaade biyya koo irratti aangoon qaba natu tarkaanfii barbaade sirrattan fudhaa ati garbicha kootii eessayyuu na harkaan baatu jedhee gaafa inni biyya kanatti biyya Raamsee jedhamu kana keessatti gaafa inni gidiraa kana irraan ga'u dhugumayyuu warri waaqa tolfamaa waaqessanii saba Israa'el uummata eebbifamoo irratti gidiraa akkasii fudhatu jedhee Museen baay'ee ni gaddee jedha. Baay'ee ni aare jedha. Maal si godhe maaliif reebdaa jedhee gaafa inni gaafatuuni maaltu si geeshe garbicha koo irratti tarkaanfii barbaadee hin fudhee jedha. Wallaluun isaanis maaliif jedhanii abbootiin gaafa gaaffii gaafatan egaa sababa adda addaa fedhanii kaa'uu jedha. Tokkoffaan maali gaafa jennu laga bonee irratti wal lolanii jedha. Bishaan bonee yemasnoo uhaa bishaan bonee kana irratti wal loluu danda'anii jedha. Inni lammaffaan immoo kan isaan irratti wal lolan galaana kana keessaati lammiin Ibraawii sun gaafa qurxummii baafatu lammiin biyya Misir kun immoo qurxummii kana humnaan harkaa fudhachuu barbaade jedhu abbootiin keenya. Sadaffaan immoo meeshaa wayyaana irratti miiccamu qopheeffatee andoodee tumee kanaan miiccachuudhaaf gaafa inni qophaa'u kan harkaa fudhachuu barbaade. Isa booda kun maal nama dinqisiisa dhiiga kee akka andoodee kanaatti yoon akka saamunaatti itti fayyadame dhaqna kee immoo akka lafa wayyaa irratti miiccaman kanaa irratti yoon godhe maaltu na dhorka garbicha koo irratti tarkaanfiin barbaadeen fudhadhaa gaafa inni jedhu yeroo kana gaa Museen jedha asifachi ilaalee lakkoofsa 12 irra gaafa laaltan wanatsara Musee jedha lafee walafee yeroo kana Museen bitaaf mirga ilaalee namni tokko iyyuu hin turre jedha yeroo kana waa'ee Musee abbootiin keenya gaafa dubbatan maal jedhu kibuda mazraa'et jedhanii dubbatu Museedhaan. Kibuda mazraa'et jechuun irreensaa cimaa kan ta'e jechuudha. Irree cimaa kan qabu jechuudha. Yeroo naquma tokkoon lammii Gibxaawii kanarratti gaafa irreesaa naqa tokko irra buusu yeroo sanaa lammiin Gibxaawii sun du'ee nama kanas cirracha waliin makee Museenii jedhu abbootiin keenya. Egaa iddoo kanarratti iccitii kana kan yeroo
deebi'uu barbaanne maaliif jennee yoo laalle iccitii bal'aa of keessaa qaba waan ta'eedhaan waan kanarra deebi'uun barbaachiseera. Fakkeenyummaa qabaa jedhu abbootiin keenya. Fakkeenyummaan kuni maalidha gaafa jennu egaa waa'een kun yeroodhaa fi Museen saba Israa'el harka warra Fara'oon harkaa baasuusaa agarsiisa jedha. Gibxaayii sana dha'ee ajjeesuunsa kana booda saba koo an biyya Misir keessaa nan baasa. Eeyyee gargaarsa waaqayyootiin humna waaqayyootiin saba koo biyya Misir garbummaadhaan nan baasa. Iccitii jedhu of keessaa qaba jedhu abbootiin keenya. Gama biraan iccitiin isaa maalidha gaafa jennu inni xumuraa garuu lammii Gibxaawiin sun fakkeenya diiyaabiloos, Museen fakkeenya Kiristoos. Akkasumas immoo lammiin inni fayye Ibraawiin sun egaa fakkeenyuma saba Israa'el ta'uu isaa nutti hima jechuudha. Inni dhumaa garuu gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos fannoo irratti fannifamee diina keenya isa durii kan ta'e diiyaabiloos kana injifatee ajjeesee yookaan immoo injifatee kuffisee mootummaa bara baraatti nu seensisuusaa iccitii guddaaf keessaa qabudha jedhu abbootiin keenya. Egaa erga kana jennee gaafa guyyaa biraa gaafa borumtaasaa Museen ni ba'ee deemuudhaaf otoo jiru Ibroonni lama gaafa isaan wallaansoo wal qabanii wal lolaan argee bakkuma Raamsee Gaamsee jedhamu kanatti inni guddaan isa daa'imma sana miidhuudhaaf gaafa jedhu maal si godhe obboleessa kee miti maaliif miita jedhee gaafa inni gaaffii dhiyeessu yeroo kana gurbaan inni Ibraawiin inni cimaan gaaffii akkana jedhu dhiyeesseef jedha. Nu gidduutti maaltu murteessaa si godhee hangoo maalii qabdate nurratti eenyu si mudee yookaan immoo kaleessa akkuma lammii Gibxaayii sana ajjeeste nudhaan nu ajjeesuu barbaaddaayii jedhee gaaffii dhiyeesseefi jedha. Akkuma kaleessa Gibxaayii sana ajjeeste har'ammoo anaan na ajjeesuudhaaf dhufteeyii jedhee gaaffii kana gaafatee jedha. Yeroo kana Museen ni na'e edaa ani mucaa sana ajjeesuun kun irratti beekameera dhagahameera kan jedhu na'e jedha. Waa'ee kanaas abbootiin keenya gaafa keessa galanii nuu kaasan maal jedhu maali Museen yeroo Gibxaayii sana ajjeesu bitaan mirga laalee dhaheeta ajjeesee cirracha keessa awwaale jedhamitiiyyi. Akkamitti immoo iddoon kanatti kun dhagahamuu danda'ame jedhamee yaadi ka'u yoo jiraate yaada kana abbootiin gaafa araarsan maal jedhanii dubbatu Museen ani nama nagarre jedhe malee namni tokko hin jiru ani kanan arge hin jiru jedhe malee namni na nagarre jedheeraayi. Yeroo baay'ee namni bosona keessa taa'ee iddoo tokko taa'ee arguu ni danda'a. Yookaan immoo namichi inni gocha kana gurbaan inni akkas godhee du'arraa baraare sun hafe sun eeyyee kaleessa Gibxaawiin tokko na ajjeesee ture osoo Museen na bira goree nama kana narraa ajjeesee nan baraarre ta'e namni kun na ajjeesa ture jedhee dubbateera kan jedhu yaada kana fakkaatuun abbootiin keenya araarsaa deemu. Egaa amma lakkoofsa 15 irra geenyerra torbee darbe egaa barumsi keenya kanaan wal fakkaataa guyyaarraa immoo akka fedha waaqayyootti lakkoofsa 15 kaasnee seenaan kun wal qabatee deema walirraa hincitu waan ta'eef waa'ee kanaa waliin qabnee ilaallaa. Ammas waaqa abbootii keenya anarraban itti dubbadhu isin immoo gurratti dhageessanii wal faana sagalee waaqayyo kan itti qalbeeffannu laphee hunduma keenyaaf nu falaatu. Lakkoofsa 15 irra gaafa geenye ilaallu maal jedha Fara'oon gocha kana gaafa dhaga'e du'uu mucaa sana Gibxaayii sana gaafa dhaga'ee jedha Museedhaan ajjeesuudhaaf barbaade. Museedhaan ajjeesuudhaaf fedhe jedha. Yeroo kana egaa Museen Fara'oon jalaa dhokatee bakka dirree Midiyaam jedhamtutti godaane jedha sagalee waaqayyo. Gaafa Fara'oon Musee ajjeesuu barbaade Museen immoo maal godhe bakka Midiyaam jedhamtu yookaan immoo lafa onaa lafa gammoojjii bakka taatitti yeroo kana ni baqatee jedha. Isa booda egaa Museen baqatee bakka Midiyaam jedhamtutti gammoojjii sana gaafa deemu gara magaalittii tokko ga'ee jedha sagalee waaqayyoo qarqara bishaanii taa'ee jedha. Qarqara bishaan boollaa taa'ee karaa dheeraa deemeera waan ta'eef yeroo kana boolla bishaanii bira raqee taa'ee jedha. Kunis maaliif boolla bishaanii bira taa'ee gaafa jennu amaleeffannaa warra namoota karaa imalaniiti jedhu abbootiin keenya. Amaleeffannaa namoota karaa imalaniiti. Kunis immoo balmaada mangadanyaa jedha amaariffa isaarraati. Kana jechuun maal jechuudha? Namni karaa dheeraa deemu tokko qarqara bishaanii gaafa ga'u ni taa'a jedha. Maaliif ta'a gaafa jennu tokkoffaa boqonnaa fudhachuudha. Karaa dheeraa dadhabeera waan ta'eef bishaan bira gaafa ga'u boqonnaa ni fudhata
Inni lammaffaan immoo waan akka callaa wayii of harkaa qaba yoo ta'e, waan alanfatan of harkaa qaba yoo ta'e, akaayii kana nyaatee isa booda immoo bishaan kana dhugee karaa isaa imaluudhaaf jecha laga bishaanii bira gaafa ga'u namni karaa imalu tokko akkuma inni taa'u Museenis cina boolla bishaanii kana bira taa'ee jedha sagalee Waaqayyo. Egaa lakkoofsa 16 bira gaafa radhee geenyu bakka Museen taa'aa jiru sanatti egaa hortee warra Midiyaam luboota isaanii jedha kan ta'e Yootor namni jedhamu ijoollee durbaa 7 qaba ture jedha sagalee Waaqayyo. Ijoollee durbaa 7 kun waliigala hoolaa abbaa isaanii tiksaa turanii jedha. Ijoolleen kun wal faana wal duukaa ta'anii hoolota abboota isaanii ni tiksu, abbaa isaanii ni tiksu. Kanaan ta'eetoo jiru ijoolleen kun gara boolla kanaatti dhufanii jedha. Maaliif gara boolla kanaa dhufanii gaafa jennu hoolota isaanii bishaan obaasuudhaaf gara boolla kanaatti achi as dhufanii. Egaa kanarratoo jiruuti egaa cina laga kanaatti boolla kanaatti nama Musee jedhamu kana nama lammii biyya Fara'oon jedha achirraati akka inni kaasutti akka isaan dubbatanitti jechuudha. Nama kana arganii namni kunis bishaan kana isaanii budduksee bishaan kan qodaamee bishaan itti guutamu gandaa jedhama. Gandaa kanas bishaan kana isaaniif guuteedha. Hanga afaan isaatti bishaan waraabee ijoollee kanaaf hoolonni isaanii akka isaan dhuganiif bishaan kana gara gandaa kanatti ni guutaadha. Maaliif waraabee guutee gaafa jennu bishaan biyya sanaa jedhu abbootiin keenya. Bishaan biyya sanaa boolli biyya sanaa akka biyya keenya keessaa jedhanii akka fakkeenyaatti ni kaasu. Akka Dangiyaa kan jedhamu, akka Fogaraa akkasumas immoo akka Aksum bishaan boolla fagoo keessaa waraabamuudha. Bishaan kana waliigala dhagaa guddaatiin cufu jedha. Kattaa guddaatiin cufu jedha. Maaliif kattaa guddaadhaan cufu gaafa jennu diinni akka summii bishaan kanatti naqee yookaan bishaan kana irratti facaasee boolla bishaanii kanatti naqee lubbuu uummata sana akka hin fidneef kan isaan godhani walii galanii inumaayyuu warri tiksoonni dhagaa guddaadhaan laga bishaan kana boolla bishaanii kana cufu jedha. Tarii yaadanna yoo ta'e seera uumamaa keessatti abbaan keenya Yaaqoob obboleessa isaa Eesaa wajjin wal lolee utuu gara biyya Sooriyaa deemaa jiru karaa dheeraa erga deeme booda bakka laga bishaanii tokko ga'ee jedha. Boolla bishaanii tokko bira ga'ee. Yeroo kana eessuma isaa kan ture Laabaan ijoolleen isaa dhufanii loon isaanii, gaala isaanii, fardeen isaanii bishaanii obaasuudha. Yeroo kana Yaaqoob boolla bishaanii bira tiksoonni otoo taa'anii argee maaliif hoolotan obaastanii jedhee gaafa inni gaafatu nuti qofaa keenyadha. Tiksoonni yoo wal ga'an malee yoo waliin baay'anne malee dhagaa guddaa kana boollarraa kaasnee bishaan obaasuu hin dandeenyu jedhanii jedha. Kana gidduutti waa'ee eessuma isaa waa'ee Laabaa gaafa gaafatu ijoollee isaa keessaa muraasni dhufanii loon isaanii bishaan ni obaasu eegi iddoo kanatti ni dhufu ittiin jedhe jedha. Yeroo kana ijoollee Laabaa keessaa Raaheel kan jedhamtu isheen loon kana obaasuudhaaf gaafa dhuftu intalli Laabaa intalli eessuma kee dhufteetti jedhanii itti himanii jedha. Yaaqoob gaafa ishee argu imimmaan dhangalaasee boo'ee jedha. Karaa dheeraa deemee dhufe yeroo egaa citiinsa waa baay'eedha keessa galuudhaaf yeroon nuun hin eeyyamu. Isa booda gaafa ishee argu gammachuudhaan fiigaa raqee kan nama meeqa ta'anii dhagaa kaasan sana inni qofaasaa irree isaatiin dhagaa sana kaasee loon isaanii akka isaan dhugan hundumtuu akka isaan dhugan taasisee jedha. Iddoo kanattis ammas abbootiin keenya fakkeenyaan kaasu. Yaaqoob fakkeenya Kiristoos jedhu. Raaheel fakkeenya haadha keenyaati. Tiksoonni sun fakkeenya raajotaati. Hoolonni fakkeenya amantootaati. Dhagaan guddaan boolli ittiin cufame sun fakkeenya abaarsaati jedhu abbootiin keenya. Yemargam misaalee. Abaarsi kun dhalaa dhalatti kan darbu xinta aabbisoo kan jedhamu. Yookaan immoo warri faranjoonni oriijinaal siin jedhanii kan isaan waaman sana jechuudha. Baroota dheeraa Addaamii kaasee amma dhaloota Kiristoositti biyya lafaarra abaarsa ture jechuudha. Huccuu abaarsaa jedhamee yeroo baay'ee kan himamaa ture sana. Bishaan sun fakkeenya cuuphaa jedhanii abbootiin keenya ni hiiku. Erga Raaheel dhuftedha Yaaqoob dhagaa sana qofaasaa kan inni kattaa amma sana ga'u sana kan inni boollarraa kaasee jedhu abbootiin keenya.
Fayyisaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos biyya lafarra dhufees addunyaa fayyisuunsaa erga haati keenya qulqulleetti Maariyaamiin dhalattee isheerraa foon lubbuurraa lubbuu fudhatee addunyaa kana fayyiseera fakkeenyummaa akkasiif keessaa qaba jedha. Egaa Museenis bakka laga kana gaafa ga'u yookaan immoo boolla bishaanii kana bira gaafa ga'u qofaasaa dhagaa kana kaase. Qofaasaa dhagaa kana kaasee ijoolleen Yootoor hoolota isaanii akka isaan obaa dhugan taasise jedha. Iddoo kanarratti wanti nama ajaa'ibu tiksoonni ijoollee durbaa kana loluu barbaadanii jedha. Maaliif loluu barbaadanii gaafa jennu akkamitti nu dura obaafattu isin? Maaliif nu dura obaafattu? Loon keessan hoolonni keessan akkamitti kan keenya dursanii dhugu jedhanii gaafa isaan lola kaasan Museen jecha tokko dubbate jedha. Waa'ee bishaanii waraabuus ta'e loon baasuun kan warra dura dhufaniiti jedhamanii seerri isaa akkas miti. Maal isin godhanii? Obaafachuu hin danda'u. Dursa dhufaniiru waan ta'eef isin dursanii argamaniiru bakka boolla bishaanii kanaatti waan ta'eef dura obaafachuu wanti isaan dhorku hin jiru jechuutiin Museen jaroota kanaa yaada cimaa kaasee amansiisuu danda'e jedha. Fataa Musee jedhamee beekama jedha abbootiin keenya kanarraa kan ka'e jechuun maal jechuudha? Abbaa haqaa. Museen abbaa haqaati. Kan nama waliin caalsisne. Hunduma wal qixa kan tajaajilu. Gara fuulduraatti raajaa ta'uuf jira mitire. Hangafa raajotaa jedhamuuf jira minire Museen. Kanaaf inni seera wal qixa tumee jedha. Yeroo kana ijoolleen egaa Yootoor keessaa keessumaayyuu immoo abbaan isaanii Raagu'eel jedhamu kun ijoolleen Raagu'eel erga obaafatanii booda loon isaanii yookaan immoo hoolota isaanii oofanii gaafa gara manaatti deemanii abbaan isaanii gaafii tokko gaafatee jedha. Maal ijoollee koo har'a akkamitti dhuftanii dursitanii? Duroo erga eegaltu har'a immoo dursitanii dhuftanii. Kana qofa osoo hin taane hoolonni bishaan dhuganis quufanii dhufanii. Duroo akkas miti har'a maaltu taanaan yeroodhaan hoolota kana obaastanii dhufuu dandeessanii jedha. Egaa asirratti saba Waaqayyoo tokkoffaa erga dhiyee dhufu yeroo biraa kan jedhame maaliif gaafa jennu akkuma sila jenne carraan argatan duras yoo deeman booda erga dhiyeeti kan isaan obaasanii galan dukkana keessa jechuudha. Carraa waan hin arganneef. Har'a garuu boola bishaanii sana biratti kan argame akka isaan yeroon hoolota isaanii obaafatanii gara mana isaaniitti galan kan taasise Museedha. Gama biraan hoolonni koos quufaniiru guyyaarraa kan jedhe abbaan isaanii Raagu'eel maalirraa kan ka'edha gaafa jennu yeroo biraa gama tokkoon dhiisifatanii galu waan ta'eef hoolonni isaanii bishaan boora'ee irra ba'uu jedha. Yookaan erga bishaan budduqee dhumee booda waraabanii xumuranii booda bishaan boollaati waan ta'eef erga isaan xumuranii deemanii booda ijoolleen kun immoo silas ijoollee durbaati obboleessa dhiiraa biraan qabanii kanarraa kan ka'e bishaan boora'e bishaan xumurame waraabanii gaafa hoolota isaanii obaasan hoolonni sun bishaan kana quufanii gara mana isaaniitti galanii jedha sagalee Waaqayyo. Egaa kanarraa kan ka'e yeroo biraa bishaanis jalaa dhumee jalaa boora'ees carraa kanas osoo hin argatiin galu waan ta'eef har'a garuu namni Waaqayyoo namni waan hundumaa wal qixxeessu hunduma seeraan kan tajaajilu Museen isaan gidduutti argamuudhaan bishaan kan akka isaan dhugan hoolonni isaanii ni taasise jedha. Yeroo kana tokko kana inni biroon akkamitti galuu dandeessan yeroodhaan jedhee gaafa inni dhiyeesseef gaafa deebisaniif maal jedhanii deebisanii guyyaarraa lammii warra Masir keessaa kan ta'e tokko inni warra tiksoota wajjin falmii taasise dubbatee amansiise hoolonni keenya akka dafanii dhuganii quufan bishaan daddafee nu waraabuutiin kan nu deeggare kan nu faana ta'e eeyyee lammiin biyya Masir tokko har'a dhufeera inni nu gidduutti argameera waan ta'e isatu nuuf obaasee jedhanii jedha. Maaliin baranii lammii biyya Masir ta'uusaa gaafa jennu tokkoffaa maraa isaatiin baranii jedha. Baximximu baaxamaaxamu yookaan immoo haala inni marateen kanaan beekaniiru jedha. Gama biraan immoo jecha inni dubbaturraa kan ka'e kaan nagaagaruu eeyyee jecha inni dubbatu loqoda isaatiin
jechoota inni fayyadamuun dhugumatti lammiin kun nama lammii biyya Misir jedhanii bira ga'anii jedha. Yeroo kana abbaan isaanii Raagu'eel ijoollee isaaniitiin akkana jedhe. Ijoollee isaatiin akkana jedheetti dubbate. Maaloo namni kun garam jira? Maaliif dhiistanii dhuftanii ittiin jedhee jedha. Maaliif dhiistanii dhuftanii eessa jira namni kun gaafa jedhu yeroo kana ijoollee isaa keessaa tokko raqeen fida jettee dubbatte jedha. Maaliif gaafatee gaafa jennu namni oolmaa akkasiisinii oole, namni dadhabbii akkasiisiniif oole, namni tikootaa wajjin wal lolee akka hoolonni keessan dafanii dhuganii gara manaatti deebi'aniif haala hundumaa isinii mijeesse namni kun midhaan nyaachuu qaba. Karaa dheeraa deemee dhufe waan ta'eef nama kana nyaata dhiyeessuu fi qabna, sooruu ni qabna. Soorata argachuu qaba. Kanaafuu namni kana garamitti dhiistanii dhuftanii jedhee gaafatee jedha. Yeroo kana ijoollee isaa keessaa Sippaaraa kan jedhamtu isheen naqeen fida jettee yeroo sana barbaadu deemte jedha. Kan nama ajaa'ibu Sippaaraa isheen jedhamtu kun ijoollee Raagu'eel keessaa haadha manaa Musee taate kan laatamteef isheedha. Garuu waa'ee kanaas abbootiin keenya gaafa hiikan maal jedhanii kaa'u. Tokkoffaa kana gochuun ishee hayyamii Waaqayyoo garaa isheetti waan dhaga'ameef, laphee ishee keessatti waan dhaga'ameef. Kaka'umsi kun kan Waaqayyo biraa dhufe malee nama biraa kan dhufe hin turre. Yaada namootaa hin turre. Sila waa waliin jenneerra. Raagu'eel inni jedhamu kun hortee warra yoo keessa ijoollee durbaa torba qaba waliin jenne. Ijoollee durbaa torba jiran kana keessa namni kun dubarri kun jechuudha. Sippaaraa isheen jedhamtu waan Waaqayyo laphee ishee keessa kaa'eef. Gama biraan immoo gara fuulduraattis haadha manaa isaaf ta'uudhaaf jirti waan ta'eef Waaqayyo kaka'umsa laphee ishee keessatti akka inni taa'u taasise, akka inni kaka'u taasise laphee nama kana akka isheen barbaadde godhee Waaqayyo jedha. Gama biraanis ergamaan Waaqayyoo dubartii kana geggeessaa akka isheen naxxee bakka Museen jiru waamtee gara manaatti akka isheen fiddu taasise jedha. Egaa namni kun akkuma beekamu hundumti keenya nama Waaqayyooti. Museen eebbi Waaqayyoo kan irra jirudha. Guyyaa dhaloota isaatii kaasee ifi Waaqayyoo adda isaa irra jira waliin jenneerra. Gara fuulduraattis immoo Waaqayyoo hojii cimaa harka isaa keessaan hojjechuudhaaf waa baay'ee karoorfateera. Karoora Waaqayyoo keessatti Museen saba Israa'el duratti nama waan cimaa hojjechuudhaaf Waaqayyo isa filate waan ta'eef egaa kana hundumaa ilaalaa eegumsa isaa keessatti, adeemsa isaa keessatti, jireenya isaa keessatti Waaqayyo qooda akkamii akka inni isaaf qabu kanarratti ni ilaala jechuudha. Gara mana nama hin beeknee deemaa jira. Waaqayyo garuu biyya sanaa ba'ee biyya Miidiyaam jedhamu gaafa deemu bakka sanatti Waaqayyo mana inni keessatti jiraatu namanni mana isaatti goree bulu waan hundumaan Waaqayyo isaaf mijeessaa ture. Karaan isaa hundumtu karaa Waaqayyoon kana haxaa'amaa deemudha jechuudha. Maaliif Waaqayyo ganaa tajaajila guddaa isarra bulee hojjeta waan ta'eef. Kana qofa miti. Ka'umsi isaallee jireenyi isaallee hojii Waaqayyo hojjechuudhaaf nama ba'e. Nama saba isaaf quuqqama qabu. Nama saba Israa'eliif baay'ee quuqqama qabaachuurraa kan itti dhagahame. Miidhamuun saba isaa baay'ee kan laphee isa nyaate. Daa'imummaati qabdee haatis immoo waa'ee miidhamuu saba Israa'el karaa adda addaa kaasteetti himteetti dhaloonni kee dhufaatiin kee maatii Ibrootaa keessaati warra raajiin dubbatameef warra waadaan galameef hortee warra Abrahaam, Yisaaq, Yaaqoob jedhamanii kan himaman ani waaqa Abrahaam, waaqa Yisaaq, waaqa Yaaqoob jedhee Waaqayyo akkuma dubbate gara fuulduraatti ilaaluu jirra. Waadaa guddaan kun kan galameef saba waadaa guddaa kana qabu waan ta'eef kana keessaa dhalate waan ta'eef quuqqama cimaa qaba saba isaati. Kanarraa kan ka'e gidiraanni keessa darbu keessatti karaanni imalee deemu sana keessatti Waaqayyo Museedhaaf waan hundumaa mijeessaa akka inni deemaa jiru iddoo kanatti ni ilaalla jechuudha. Isa booda Museen keessummummaatiin mana Raagu'eel nama jedhamu kana seenee isa booda gaafa inni jiraatee borumtaasaa gaafa inni deemuudhaaf jedhu guyyaa tokko bulee gaafa inni deemuudhaaf jedhu nama kanatti dhiyaatee na geggeessi ani karaa dheeraan deemaattiin jedha. Garam deemta jedhee gaafa inni gaafatu bakka miilli koo na geesse hubadhaa miilli koo bakka inni na geesse hin deema jedha.
lakkoofsa 21 irra gaafa raxxanii ilaaltan. Yeroo kanaa jedhu abbootiin keenya iccitiitiin gaafa citeessanii dubbatan. Bishaan deemee bakka itti dhaabbatu qabaayi. Daandii yoo deemanis daandiin deemamee ni dhumaayi. Kanaafuu ittiin jedha. Ani mucaa dhiiraa of biraa hin qabu. Mucaa dhiiraa tokkollee hin qabu. Kanaafuu ijoollee koo warra durbaa keessaa tokko ishee fuudhiitii hoolota koo naaf eegaa jedhe. Na bira jiraadhu ittiin jedhe. Hoolota koo naaf tiksaa. Ijoollee koo keessaa immoo dubara tokko si fallaadhaa ishee haadha manaa godhadhuuti ana bira jiraadhu jechuutiin Raagu'eel nama Waaqayyo kanaaf Museedhaaf dhaamsa guddaa kana dabarsee isa boodas haadha manaa akka taatuuf Sippaaraa kan jedhamtu ijoollee durbaasaa keessaa ishee isaaf laate jedha sagalee Waaqayyo. Egaa jecha sila kaasne wajjin yaadichi dhaqee wal arga. Jalqabuu namni kun garam jira maaf dhiistanii dhuftanii nama hoolota keessanii bishaan isiniif obaase nama haala kanaan isin tajaajile akkamitti dagattu fiddanii dhuftanii midhaan nyaatu bishaan dhugu aara galfatu yookaan immoo boqonnaa fudhatu. Tarii namni kun yoona lammii qabataa lammii hin qabu. Kanaaf nama akkatti isin tajaajile maaf dhiistanii dhuftanii gaafa jedhu ijoollee isaa keessaa Sippaaraa kan jedhamtu raqeen fidaa jettee ajaja abbaa fudhattee akka isheen manaa baateedha kan kaasne. Kana gochuunis immoo hojii Waaqayyooti waliin jenne. Waaqayyo laphee ishee keessa bulee kaka'umsa isheedhaaf laate. Raqeen barbaada nama kana nama akkas godhee nu tajaajile raqee barbaaduun qaba jechuutiin nama kana barbaadu akka isheen deemte walii kaasne jedha. Isa booda ergamaan Waaqayyoos bakka namni kun jiru itti agarsiise ni eereenii. Kallattii itti agarsiise jechuudha. Booda nama kana waamte waamicha ishees ni dhagee kabajaanis keessummaadhaan gara mana isaaniitti dhufee ol seenee jedha sagalee Waaqayyo. Egaa waan jiru hundumaa laatanii fi midhaan nyaatee borumtaa isaa deemuuf gaafa ka'u nan deema bakka miilli koo na geessee hin deema jedhee gaafa inni dubbatu miilaan deemameen dhumamu karaan bishaan deemeen dhaabbatu. Akkuma kana taa'ii na bira ani dhala hin qabu ijoollee dhiiraa hin qabu ilma dhiiraa biraa hin qabu ati mucaa dhiiraa naa ta'i hoolota koo naaf tiksi mana koo jiraadhu. Yoo barbaadde ijoollee koo durbaa keessaa tokko sittan heerumsiisa jechuudhaan Sippaaraa mucaa jedhamtu akka inni haadha manaa godhee laatee fi gaamma kan inni dubbachaa jiru. Isa boodas sagalee Waaqayyo gaafa nutti himu maal jedha? Dubartii intalli sunis battaluma yeroo sana ni ulfooftee isa booda mucaa dhiiraa ni deesse jedha sagalee Waaqayyo. Mucaa dhiiraa Museedhaaf ni deesse. Museenis biyya ormaa keessa kanan jiraadhu ani nama godaaniidha. Nama biyya ormaati. Jechuurraa kan ka'e Geersaam kan jedhu maqaa mucaa sanatti moggaase jedha. Geersaam jechuun ani nama biyya ormaa, ani nama godaane, nama lammii hin qabne, nama joru, nama jaawwaru jechuutiin hiika kan akka inni qabaatuuf Museen mucaa isaa jalqabaatiif maqaa kana moggaase jedha sagalee Waaqayyo. Isa booda ammas haati manaasaa mucaa ni ulfooftee erga ulfooftee boodas mucaa dhiiraa lammaffaa ni deesseefi jedha. Waa'ee mucaa kanaas gaafa kaasu maal jedhee dubbate Eelzaar jedhee maqaatti moggaase jedha. Kana jechuun maal jechuudha? Eelzaar jechuun Waaqayyo harka Fara'oon keessaa na baraare ajjeechaa Fara'oon jalaa na baase. Ilaala namni kun nama Waaqayyooti waliin jenneedha. Oolmaa Waaqayyo isaaf taasise. Eegumsa Waaqayyo isaaf taasise. Du'a jalaa Waaqayyo isa baraare. Biyya Midiyaam keessa akka inni jiraatu Waaqayyo isa taasise. Waaqa kanaaf dhugaa ba'uudhaaf oolmaa Waaqayyootiin yaadachuudhaaf Eelzaar jedhee maqaa mucaa isaanii moggaase jedha. Kun egaa maal jechuudha gabaabinaan? Eegumsa Waaqayyoo du'a jalaa kan na baraare harka Fara'oon harkaa kan na baase balaa cimaa jalaa kan na baase Waaqa koo kan ittiin yaadadhu. Oolmaa Waaqayyoo kanan itti dhugaa ba'u Waaqayyo waan gaarii naa gochuu isaatiif kanan itti maqaa isaattiin yaadadhu. Eel yeroo baay'ee jecha kana ni beekna. Maqaan Eel jedhu dudduubaanis gaafa dhufu duraan gaafa dhufu humna Waaqayyo mul'isa, maqaa Waaqayyo agarsiisa. Qulqulloonni tokkoon yeroo baay'ee maqaa isaanii kaasu maqaa Waaqayyo of keessaa qaba. Fakkeenyaaf Israa'el saba Waaqayyo jechuudhaan beekama. Maqaa ergamoonnis maqaa kanaan yeroo baay'ee ni moggaafamu. Mikaa'el,
kan akka waaqayyo eenyu jechuudha. Gabri'eel jechuun tajaajila waaqayyo jechuudha jedhu abbootiin. Haala kanaan maqaan eel jedhu sun gaafa duukaa bu'u maqaa waaqayyoo keessaa qaba. Warri kaanis maqaa kanaan baay'een waamamaniiru. Kan akka Elsaabeex, kan akka Daani'eel fa'a. Waaqayyo murteessaadha jechuudha eegisa. Elsaabeex jechuun waaqayyo waadaa kooti jechuudha. Haala kanaan egaa waa baay'ee maqaa Israa'el keessa yoo galle maqaa saba Israa'el itti moggaafaman keessa gaafa irratti gallu tokkoon isaanii maqaa waaqayyo ofirraa qaba. Jaalala waaqayyo ofirraa qaba. Oolmaa waaqayyo isaaniif oole sanaan yaadachaa deemu. Garuu kan nama ajaa'ibu iddoo kanatti Museen kan inni jiraatu biyya Midiyaam keessa. Biyyichi immoo biyya egaa kutaa biyyootuma naannoo giddugala bahaarraa fagoo akka isaatti ta'an ilaaluu ni dandeenya. Garuu haa ta'u malee mucaa gaafa godhate maqaa mucaasaa Elzaaredha. Biyya Misir keessatti mucaan dhalate maqaa mucaasaa maqaa warra Ibrootaatiin kan inni moggaase. Mana Fara'oon keessatti guddatu malee haala inni itti guddate seenaa warra Israa'el dhaga'uutiin zeenaa Abaa'u dubbii abbootii dhaga'uutiin kan inni guddate. Seenaa Abrahaam faa Yisaaq faa Yaaqoob faa dhaga'uutiin kan inni guddate. Seenaa Yoosef faa dhaga'uutiin kan inni guddate. Waan hunduma gurraa qaba jechuudha. Akkamitti sabni Israa'el biyya isaanii Kana'aanii ka'anii biyya Misir akka isaan dhufan maal irratti hundaa'e akka ta'e waa'ee kana hundumaa seenaa kana Museen dhagahaati kan guddate. Bara keessa jiru keessatti immoo uummanni Israa'el gaafa isaan dararamaa dhiibamaa siqiqii adda addaan balaa baay'ee gaafa isaan dabarsaa jiraatan Museen waa'ee kana dhaga'uu qofa osoo hin taane ijaanis arge quqquqama guddaan itti dhagahame. Gaddi cimaan itti dhagahame jechuudha. Kanarraa kan ka'e du'aa ooluusaa agarsiisuudhaaf waaqayyo du'a jalaana baraare jechuudhaan Elzaar jedhee maqaa mucaasaa lammaffaa akka inni moggaasee iddoo kanatti nutti hima jechuudha. Egaa saba waaqayyo guyyaarraa barumsa nuti waliin barachaa jirru inumaayyuu kana irratti xiyyeeffannee seera bahuu boqonnaa 2 lakkoofsa 15 kaasnee hanga lakkoofsa 23 kan jirudha kan nuti amma kaasaa jirru. Egaa walumaa gala barumsa keenya gimshaashessuudhaaf walitti qabuudhaaf jechi wanti nuti guyyaarraa dhageenye tokkoffaa Fara'oon waa'ee du'uu mucaa Gibxaawii sana gaafa dhaga'e ajjeechaan kun kan raawwate harka Musee keessaan waan ta'eef Museedhaan ajjeesuuf gaafa inni barbaadu Museen gara biyya Midiyaam jedhamtutti godaanuusaa. Isa booda Museen gaafa iddoo sana ga'uu ijoolleen Raagu'eel hortee warraa Yootor kan jedhaman ijoollee hortee Yootor dirree bakka Midiyaam jiraatan keessa ijoolleen durbaa hoolota isaanii bishaan obaasuu gaafa dhufan akka inni gargaare bishaan obaase. Obaasuu isaarraa kan ka'e immoo ijoolleen sun gaafa dhaqanii manatti galan maaliif nama bishaan isiniif obaase dhiistanii dhuftan jedhee abbaan gaafa gaafatu ijoollee isaa keessaati Sippaaraa kan jedhamtu Musee barbaadu akka isheen baate isa simattee waan nyaatamu dhiyeessanii fi mana sana bulee gaafa inni deemuudhaaf ka'u mana kootiin deemiin Raagu'eel mana koo deemuu qabdu ani mucaa dhiiraa qabu hoolota koo naaf tiksi yoo barbaadde ijoollee koo keessaa tokko ijoollee durbaa sittan heerumsiisa mana koo jiraadhu jedhee akka inni mana isaa akka inni jiraatu taasise. Isa boodas mucaa durbaa Sippaaraa jedhamtu Museen fudhee ijoollee dhiiraa 2 akka inni irraa godhate inni jalqabaa akkuma sila kaasaa turre. Egaa Geersaam jedhamee beekamu mucaan isaa inni jalqabaa. Geersaam jechuun maal jechuudha gaafa jennu ani nama biyya ormaatti godaane biyya ormaatti baqate hiika jedhu qaba. Mucaa lammaffaa argateen immoo Elzaar jedhee akka inni moggaase. Elzaar jechuun immoo waaqayyo du'a Fara'oon jalaa na baase ajjecha Fara'oon jalaati waaqayyo na hambifate jechuutiin oolmaa sana yaadachuutiin jaalala waaqayyo kanaan akka inni mul'ise. Egaa guyyaarraa kanaan dhaga'uu dandeenyeerraa nutis immoo maqaa ijoollee keenyaa oolmaa waaqayyootiin waliin qabnee barsiisuu moggaasuu akka qabnu iddoo kanatti nutti hima. Egaa guyyaarraa barumsi keenya kana fakkaata. Waaqa nu barsiisee nu gorseef galanni uqubaan bara baraan isaaf haa ta'u. Galanni abbaa fi ilmaa fi